Sumayyaan kinoo dirreedawaa keessaa haala kanaan daa'ima ishii baattattee dirreedawaa magaalaa keessa olii gadi naanna'aa jirti. Isheenis Sayidoonii hanga yoonaa naaf hin bilbillee bilbila isaa gaafan bilbiluu bilbilli isaa hin hojjetu. Akka wanta konneekshiniin irra hin jirre bilbilli isaa hin waamuu jedheetuma cal jedhee ta'a jette bilbila gaafan bilbiluu garuu immoo innis viidiyoo ani hojjadhee iddoon jiru hundayyuu itti himee jira. Garuu hanga yoonatti isan argine hanga yoonattis immoo ani Sayidoodha jedhee nama naa bilbile sin argine jettee miira dhiphoo keessa jirti Sumayyaani. Wanta nama gaddisiisu aduudha hin beektu hundi keessaniyyuu aduu kana faana daa'ima takka lafarra oofaa takka immoo kinoo yeroo raftee haala kanaan harka ishiitti baatteeti kan isheen dirreedawaa keessa olii gadi naanna'aa jirtu kaayi. Sumayyaa rabbiin keessi haa gargaaru. Sayidoos immoo nagaa godhee walitti sinaa deebisus siin jedha. Maaliif jennaan atis baay'ee rakkachaa jirta daa'ima faana. Uumaa miti rabbi siniif haa laaffisu. Osoo ati daa'ima qabaachuu baattee yookiin immoo nama firii daa'ima hin qabne ta'ee Sayidoodhumayyuu ammana hin gabbartuu turte. Sii galee Sayidoodhumayyuu ammana hin gabbartuu turte. Garuu daa'ima kana jechuudha. Daa'ima koo abbaa malee akka isaan guddatan hin barbaadu. Anaafis gaariis haa ta'uu yaraas haa ta'uu boodumayyuu daa'imti kun ijoolleen kooyi akka abbaa biraatti guddatan barbaada. Anamma xiqqoo yoo gugurdatanii akka Sayidoo biraatti guddatanan godha kan jettee dubbatte Sumayyaani. Dhugaa dubbachuudhaaf Sumayyaan tuni nama shamara baay'ee cimtuudha. Dhugaadhuma dhugaa ta'a yoo ta'e shamara baay'ee cimtuudha. Maaliif asiniin jedhee osoo nama tokko tokkooti jechuudha. Akkanatti bahee olii gadi deemee kana hojjechuurra viidiyoo dalaguurraa kan salphatuu fi daa'ima isaa qabatee abbaan manaa irratti dhiisee deemee abbaan manaa niitii lama fuudhee jedhee ol deebi'ee bu'aa ture. Garuu immoo bu'aa bahii hedduu dabarsitee intalli kun daa'imni tokko osoo ta'e rakkoo hin qabu daa'ima lama ammam akka namatti ulfaatu hin beektu hundi keessaniyyuu yoo daa'imas qabaachuu baattanii gaafa daa'ima lama qabdanii yookiin immoo lama simbiratti gatanii deemanii ammam akka ulfaatu ni beektu. Fuudhanii olii gadi deemuu miti fuudhanii asfaaltirra olii gadi naanna'uu miti ammam akka namatti ulfaatu hundi keessaniyyuu ni beektu. Osoo ayyuu ta'ee qaata daa'imaa miti uffatuma ishiitiyyuu qaata baafattee gatte. Hayyuu barakeenan jechuudha. Osoo daa'ima miti daa'ima Sayidoo miti osuma daa'ima irratti gatee deemuu dhiisiti. Osuma duwwaadhuma ishiitiyyuu ta'ee osoo Sayidoon kan wanta kana akkana irratti raawwata ta'ee qaata uffata baafattee fiigti. Kun maal agarsiisaa hordoftoota koo Sumayyaan ammam akka obsa qabeettii taate. Ammam akka obsa qabeettii taate. Ammam akka shamara cimtuu taate nu agarsiisaa jirti. Hundi keessaniyyuu akka Sumayyaa kana ta'a. Tarii heerumtanii abbaan manaa keessan sinirratti gatee deemuu danda'a daa'ima keessanii. Eega jireenya keessa sin galche immoo niitii biraa fuudhee baduu danda'a. Gaafsanii wantuma Sumayyaan keessa darbite kana dabarsuudhaaf of murteessatii taa'a. Abbaa manaa kooti wallolee abbaan manaa koo akkas ta'ee san ta'ee jettanii ofiin kuffisina sinii galee wanni isinitti himuu barbaadu shamarran keenya ofiin kuffisina. Akkuma Sumayyaan shamara jabduu cimtuu taate daa'ima lama deessee qabdee olii gadi hin deemtu kana akkasuma immoo dubbii ayyuu dheessaaf jettee Finfinneedhaa Baahir Daariin jiraadhaan Finfinnee keessa hin jiraadhu sababiin Finfinnee fi Adaamaa walitti dhiyaatuuf ayyuu irraa siqee jiraachuun barbaada jettee
baardaar dhuftee daa'ima ishii faana akkaatti rakkattee dhoobottee aduun jenne qorra jenne akkaatti waliin naanna'aa jirtu kana wanta kaayyoo qabduuf wanta cimina qabduuf sinii galee kuun keessanis kanaaf jennaani Sumayyaan hunda keenyaafuu fakkeenya ta'uu qabdi fakkeenya irraa fudhachuu qabna. Isheenis kaaf viidiyoo hundayyuu isinitti himtee jirti akka Sumayyaatti murteessine akka duraa seetanii Sumayyaatti akka murteessine isiniin jedha maalfaa isiniin jedhe obboloota ko aaritu akkas na godhee jetti Sumayyaan akkanan Saayidoo irratti kana raawwadhu kan na godhe akka isa joorsu kan na taasise wanta inni narratti raawwate garuu ammaa gaafa Saayidooni Gondor keessa deemee dhabammoo baay'ee tokko yaadda'aa jira maaliif jennaani awwanna fedhes ta'u inni kaan isaanirraa hin eekkanne akkasuma immoo abbaa ijoollee kiyyaati waan ta'eef amma dhaga'ee dhuguma baay'ee tokkoon dhiphachaa jira isaa akka inni badii dhabee jetteeti kaayi kan isheen dubbatte jechuudha akka immoo aartetis wanna kana goote immoo hundi keessaniinuyyuu dhageessan jedheen abdii qaba kanaaf jennaani Sumayyaa rabbiin ijoollee keessiif haa guddisu Saayidoonis immoo akka akkana deebi'ee jireenya keessan waliin jiraattan abdii qabna kanaaf jennaani jabaadhu sittin dhagaaminii ijoollee keetis immoo jabaadhu akkuma ijoollee keetiif olii gadi dhamaa jirtu kana rabbi Saayidoo faanas walitti sinaa deebisus siin jedha egaa kanumas siniin jedha hordoftoota kooyi warroonni viidiyoo kana argitanii laayikii sheerii sabiskiraayibii gochuu hin dagatinaadha maaliif jennaani wal fayyanna nama biraa waamuu hin deemnu gaafa rakkannee waliif dhaqqabuu dandeenya yoo waaqayyo jedhee yoo nu gargaare akka yaadaa nuuf ta'e jechuudha akka yaada keenyaa yoo nuuf ta'e isinii galee kanaaf jennaani wal jabeessuu haadaa yaa godhannu wal cabsuu qofaas osoo hin taane wal jabeessuu irrattis walaa gargaarru isiniin jedha obboloota kooyi akkasuma immoo warroonni mee feekii qabdanii gara orjinaala chaanaala orjinaalatti jijjiirradhaati sinis hojjadha bilbilli keessan akka isinitti fayyadamu hin taasisina bilbila keessanitti fayyadama bilbilli isinitti fayyadamuu hin qabu bilbila keessanitti fayyadamaa isiniin jedha isinitti hin baay'isuu hordoftootaa fi jaalatamtoota maatii chaanaala kooti turtii hanga yoonaa na waliin taasistaniif guddaa galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu turtii gaarii isiniif haa ta'uu nagaa